beektu haa taatu. Laafa weeraa sun duuba ijoollee tuyyuurri nu adee baqanne. Baqannaani namuu yoon tuyyuurri nutti xiyyiitti gadhiise gara baqanne. Alleen hojii ijoollee tiyya waliin baqanne. Nutti gadi naqe. Yoo gadi naqe anumaatti fiigu kana gadi naqe xiyyiitti. Gara fiinu dhabnee laftii diidaa muka jala seenu dhabnee ijoolleef jala duree akkanatti irra ciise ashahadaa qaban. Yaa Rabbi ijoollee tan dura na ajjeesi jedhee ashahadaa qaban. Yaa Rabbi ija ijoollee tiyya dura na ajjeese. Tatanaa ba'u ta horiilee jirtu yoo sammuu amma garaallee na qaaban. Ashahadaa qaban. Jennaan achi dhufee cinaacha mirgaa kanatti lama na naqe. Naqee dabre achi ammallee narraa dabre. Deebiin as deebi'u ammallee cinaacha kana gadi na naqe. Gaangee takka tajaajilaa akkan nu bira jira. Gaangilleen adii akkan nurra hodhan. Wa'eennu jaarraa jedhan jaarsa kaan. Sun harma dhaabatee footoo na fuudhe. Ani ijoollee marra ta'a ayyoo duuna ayyoo. Jaarraa abbaa gadaa jedha ayyoo jaarraa abbaa gadaa. Jaarraa abbaa gadaati dhugaa jaarraa abbaa gadaati. Ayyoo ijoolleen ceetan kan jiqileen rabbi ijoollee tan dur na ajjeesi jedhee ashaatuma callaa irraa qaban. Ijoolleen na jalaa oolchu. Achi takka lama gama naannaa tokkisee lama tokko gama naannaa tokkise. Deebiin achi deebi'u gurbaan kun achi boobee godhe Muhammad. Achi nurraa deebi'e yoo na ijoollee irraa oolchee yoo boobeen jette tatti hadoo iloo caakkoo bootte achi. Allah badin tal obboleessa aadanii qabantan. Allah badin tal obbolee abdoddee badinuu jeen tatu nak duute sadeen akkanaa kan gote. Haga deette adi sadeen akkanaa kan gote. Ol jedhee intalta achii bootte. Inni achi dabre achi waa aduu jira duuba amma beektaan tattaadhaan ijoollee amma teettaa gurbaan jennaa wayaa kee keettee nama kudhan tokko dhuftee keessa teette. Wayaa abu jadiitti qabdi. Maarra yoo godhu mudhii gadiidhaan makkuu teettan. Miila achi buuse kuun achi buuse. An duuba ijoollee irraa ka'ee achi teessisee intala abboo kee abdoo fa'aa du'e. Intalti xiqqoon tun intalta kan ta harma dhiyoo dhalatte na hootu jirti qabaa jedhee biraa deemee boo'aa deem Allah badinuu jedhe. Kun kanu barbaada deem dubbii an dubbaddu fagoo dhagee ayyoo jedhe. Oo jedhe. Ayyoo jirtu jedhe. Gurbaan jirraa hadoon ijoollee dhalatuu xiqqoo du'e intala abboo kee abdoo hadoo xiqqoo du'ee jedheen. Hadoon intalti xiqqoon hin duune hadoo maddu isa boostu sunii naan jedhe. Fiigee dhufe duubatti yoo an dhufe mudhadhummaa gadi teetti dhiiguma keessa teetti. Yoo na agarte wayaa ayyoo gurraatti tiyya maaltu naa guddisa harmi ishee akkanaa ijaa waan gorbaan yoo deette takkuma xuuchifadhaa naa kennaa. Atuu duute intala maal gootamii jedhee boo'ee keessaa fuudhan mataa qabadhee jibee nam harma ciisu. Nami waraana kaana ciisu waraana abbaa Muhammadii waraana abbaa Huseenillee gisama sun dhufe nami boosummaa akka jedhee jaarsi cee namni jijmarrinoo akkasii waliin dhufe. Yoo dhufe jaarsi bakka hin talte tarmaan dhufe wayna ajjeesa abboo kiyyaaf shiquutiin na ajjeese naan jaarsi hin boo'eeyyu gaggabee fuudhanii dabranii. Achi nu tumanii achi nu oofan xuyyuurri deebi'ee dadadadada jedhee ammallee gad deebi'e. Achi nu deebisan yoo sun nu sobate teennee jenne. Abbaan Muhammad Adam Muhammad namuu sin argine meeleen akkasiin duute laalii naan jedhe. Dhaqee laal. Hinduuni hafuuru makkee jira gad deebi. Beektaa hafuura kee jira abbaan Muhammad yaasi namaatti hin deebifnee jedhan. Nami qawween yoo yaasi namaal qabaani naan jedhe jaarsi. Yoo jaarsa achi gara jaraachi deebi dhaqee laal. Yoo an dhaqee laal duruu duute amma. Duunaan miila sii achi taa'u fuudhee bira kaa'ee kaallee bira kaa'e. Miila kopheetti itti jira kopheelee irraa yaase. Laakkan harka kana guutuu irraa yaase lafa jigse. Himuu mormaa tana maraa irraa jigse. Irraa jigsee gurtaa tokkotti ganama intalta akkaan gurtaan kun nageellee galee badan gurtadhaa naafeen jette dubra gubee kana. Irraa fuutee gurtatte gurtaa kan callaa irraa fuudhee biraa deeme intalti duutee deetee hime. Nami du'e gaafasi ahadoo jiloo caakkoo dahaboo abdii aadee beebonayya abboo angaafasin marxumaan na hollataa namaan beeku nami nafni haltu jaasu. Nami nafni maqayyuu amman beeku nami naf.
Nami nega nama buba yo galgala ge tingo dana ni makriba yo kaani jolle dam tanara dahabo yo jira terabu anu agar si sudu to Allah mahram sia ko maka kajiru mal garam dak anu jet no piraba ka nega nama bala guddo ke sambane no bala guddo anam be ke tuli Gracias a ti.